طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. Warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Arsii Asakoo, jirra jirtu, nagaa keessanii? Sagalee maciratuuf jirra jirtu, nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii, baga fayyaa taatanii. Mee olmaa guyyaarraa ka Jaafarii fi kaadha Jaafar laallaa. Haati Jaafar tokkoffaa daabboo baafattee jirti. Daabboo baala kasii jedhan saniini, baala kasii saniin baafadhe. Wallaahi akkuma daabboo koobaa yookaan warqeedhaan daakkamee baay'ee baafamee jecha, soorii, baay'ee urgaayaa, daabboon biyya keenyaa jedha. Fooliin isaa baay'ee namatti tola. Amma qofaa miti, asiin durallee akkasuma dalagadha. Garuu das nama jedha bakka. Akkasanii immoo ani tiyya warri an bira dalagu, keessattuu haati namitti yoo jirtu namaan hambisanii hunduma nyaatan waan ta'eef, halkan isaan harafanii eegee halkan keessa akka lakkoofsa Itoophiyaa sa'aatii 9 isaa akkasitti baafadhee na jalaa nyaatanii waan ta'eef, achi booda goluma kiyya galche jecha qaxxatamaa. Erga gola kiyya galche anaaf intala hojjettu Somaaliitiin nyaate. Akka kan isiniin jedha, jaartiin fooleen natti dhufee jira yoo rafuu, garuu ijaan hin argine jennaan jalaa cal'isee deebii deebisuuf dide jechaadha. Maaliif jennaan yoo argite hunduma isaatu waan na jalaa nyaataniif. Akka kan isiniin jedha, daabboon baafadhee achi booda shiroo hojjedhee mixxiniin jiraayyuu amma ho'aadha. Yeroo baalarraa baasu kana baay'ee ho'aadha. Ibidda keessaa ammuma baasee. Innaa waan na ajaa'ibsiisee daabboma keenya kan Itoophiyaa fakkaata. Daabboma keenya fakkaata. Yoo muranii ilaalanillee akkuma bakka fooleen isaa wanti daabboo biyyaa hawwinuuf hin jiru. An duraan baay'ee hawwa. Garuu hammas dhiyoo kana ufumaan baafadhe. Keessattuu yeroo qaaxarii jiru san hawwaa ture. Amma erga Suudii dhufee niin hojjetadha jechaadha. Kana fakkaataa, daabboo baay'ee urgaadha. Daabboo baay'ee mi'aadha. Hojjetadha, nyaadha. Daabboo hawwina hin jedhina. Innaa yoo dandeettan jechaadha, baala kasii kana akka ittiin qabanne zayititti dibaatii itti godha. Akkuma biyya keenyatti warqeen zayitiin dibamu, garuu an sodaadhee na jalaa qabata jedhee zayititti dibee baay'ee bareeda ta'e. Amma kun ol garagalcheeti jala isaa daabboo gadi galabbatee ol garagalchuu jala isaati. Innaa wallaahi daabboo baay'ee bareeda, daabboo baay'ee urgaayaa ta'e. Akka kan isiniin jedha, inshaallah isin immoo warri daabboo hawwitan akkuma kiyya yoo jiraattanii baafadhaa nyaadha. Ani amma nin baasaa, garuu amma turee jira, akkas ji'a ga'uuf hin deema of hin baasinii. Akka kan isiniin jedha, yoo namni akka kiyyatti daabboo hawwitanii baafachuu barbaaddanii baala kanatti godhaa, yookaan immoo xiqil goommanii dantaa ofii salaaxaa ofiitiif akkasiif xiqil goommanii arabni manaan dhabdu, yaani ka gubbaa gubbaa, fakkeenyaaf ka jalaa ka isaan nyaatan sana osoo hin ta'in kan gubbaa gubbaa san dhiqaatii miicatii zayititti dibaatiitti godhaa, baay'ee bareedaa ta'a isiniin jedha. Inshaallah rabbiin isin haa gargaaru, jabaadhaa. Namni biyya ormaa, biyya ofiitii ba'ee biyya ormaa jiru tokko waa hunda hin hawwa jecha. An buddeena yoo fijisifadhu baay'isee fidadha. Akkasitti achi suuta nyaadhaa jechaadha. Kanaafuu isinillee akkuma kiyya hawwii qabaattan taate akkas godhaa. Garuu an buddeena adii hin jaaladhu. Buddeena huccuu adii kana hin jaaladhu. Jaafar gattaa yoo seera taate wal jeequu na dhaabbatu. Hin jaaladhu isiniin jedha buddeena huccuu adii, harcee adii kana sila kana waan buddeena harcee adii kana hin jaalanneefi daabboo mu baasaa. Manatti buddeena illee dura hin baasaa. Gaaf tokko indoom iidaf baasee jira. Yoo an baase isaanitti tolaa, akka faxiiratitti nyaatanii nutallaa itti godhatanii yookaan daa'ima itti godhatanii. An garuu hin hojjedhu, waan hin jaalanne maal godhaa, yeroo kiyyatti fixa jedhee hin hojjedhu. Akka kana an buddeena wanti masaan jaaladha. Akka kana isiniin jedha, baay'ee namatti tola. Baay'ee bareedaadha. Dhugaa wallaahi daabboo baay'ee bareedaadha. Mashallah jedhee ni jira. Nawalat bismillah, waan kuftanitti fakkaate ante kun laala. Warri hin bilchaanne jettan immoo sirriitti bilchaatee jira. Argitanii, bukoo miti. Akka kan isiniin jedha, yaa sagalee irratti qabuuf gola kiyya seenetti yoo san kushinaa ta'ee waraabe, sagaleen quraanni maal maaliin jira, yoo rafan quraan bananii rafanii. Amma immoo jaafee kiyya bira taa'ee. Waraabee isiniin jedha. Zayitiin immoo akkana ta'eef baalatti zayitii dibee zayitii qaba baalli jechaadha. Saniif zayitii qaba. Innaa akkasanii daabboon kiyya baay'ee bareeddii, baay'ee urgooftii, baay'ee mi'ooftii. Kana fakkaata daabboon asumatti dhaabbatee jecha guyyaan keenya guyyaa daabboo asumatti dhumee. Guyyaa kana immoo guyyaa kamisaati. Faamiliin namitti du'aa jirallee hunduma isaatu dhufa. Innaa distii guutee bukoo bukeessee kan immoo maal jedhanii si kalxaa jedhaniini kuni beezzaadha akkuma argitan kana jechaadha. Kana hojjetaa oolee halallee hojjedhee jira, garuu yeroo hojjedhu sani kaasuu hin dandeenye, booddeerra kaasee jira. Odee wayii kaasee jira, waan xiqqoo seerallee hin mul'attu. Kunoo kana akkanatti beezzaa hojjedhee akkas fakkaata. Kuni ka bilchaatee, Allahu Akbar, kun ka bilchaatee Jaafar nama jeequun haa dhaabbatu yoo seera taate. Kun ka bilchaatee nu asirratti naqee, kuni ka ijoolletii homaa hin qabu, jimnaa malee zayituuna maal maal hin qabu. Kun immootu zayituuna qabaa. Kun zayituuna qabaa. Kun filfilruumii gosa sadii, diimaa fi magarii keelloo qabaa. Akkas isiniin jedha. Kun ka warra gugurdaati. Sun ka achi garasitti wanni adii keessa jiru kan ijoollee xixiqqooti. Kun immoo zaatara talbaa jechaadha. Talbaa biyya keenya talbaa jedhama, asitti zaatara jedhama. Zaatara zayituuna waliini. Kunis immoo ka hafe zaatarumatti hojjedhee, maaliif jennaan jimnaan na jalaa dhume. Ammallee kana ka isinii kaasetu kana malee bizan baay'eedha. Garuu naganuma kaase. Maaliif jennaan inni namittiin hin dhuftee hin dhiise kalaas kaasuu jechaadha. Kun immoo huno hala an hojjedhee, bas yoo hojjedhu san kaasuu qaba tureeyyuu natti hin mijoofne. Hunoo tana hagatti matana kaasee isiniin jedha. Olmaanni keenya ka gaafa keessummaan dhufte akkasitti dhumatee, har'ammootu guyyaa jimaatati. Guyyaa jimaataa jaafee waliin malaayii deemnee baay'ee nu dabbaree waan jiruuf, ammallee hojiin nutti baay'atte, keessummallee nurraa deemuu didanii kalaasiin aaree ani namitti itti himee andaa'imkii qabadhee bahuu barbaadan, baay'ee na dabbaree jedheeni in ba'ee. Maaliif jennaan wallaahi keessummaa yoo xiqqaate yoo jaartiin as jiraattu guyyaa tokkotti nama 10 olitu dhufa. Firoonni isaanii, hiriyoonni isaanii kanuma keessaa hojjettuun osoo wanni fedhe galee inshaallah saanitti nyaatteyyuu fiddeen na cinaa keetti. Yeroo jalqabaatiif hojjettu akkana argee saanitti nyaattee fiddeen na cinaa keetti. Ani immoo tuun hin dadhaba ilma namaa waan ta'eef, meeshaa amma dhiqee ammuma kan ol tuulame aaree, baay'ee aaree waan dallaneef ani kalas bahuu qabaa. Yoos taa'ee jecha badaafaa dubbadhee deebii namaa deebisa jennaan inni aara deem deem naan jette. Daa'im qabadhee malaayee deemee achumaan turree, sa'aatii meeqatti baanee, baay'ee turre, sa'a 3 4 akkas turre. Hirriba kaananiin meeshaa dhiqee geessaniin waa nyaadhee kalaasiin deemnee achi malaa illaa yoo baanu immootu suuqaa keessa deemnee, supparmaarkeeta deemnee turree manatti galle. Manatti galuu dinnee sa'aatii 4 moo 5 ala teennee gallee, dadhabbilleen haanarraa galuu aarrilleen jedhee deemnee akka kana isiniin jedha. Hunoo akkasitti jaafee wajjin taphanne. Jaafeen immoo kophaa isaati yeroo tana, zahmaanilleen hin jiru, baay'ee hin jiru. Wanni das nama jedhu biyya arabaa kanatti yoo ijoollee qabatanii dhayxanii laabaa tokko adduma isinii kaasan, nama biraa dirqama haa guutuu maal maal ittiin eegani, baqa asin jirta taananii kaasanii bakka rakkoo maatuu hin qabu isiniin jedha. Akkasitti nu jaafishaan akkasitti bashannanee hin kolfaa. Baay'ee itti gammadan immoo laaba tana bin jaalata. Si'a 3 si'a 4 irra deddeebi'ee irra taa'uu jaalata. Kun dhufe ammayyuu viidiyoo fi ilaalaa jira. Akka kana isiniin jedha jirtu, baay'ee namatti tola. Min haazii fen Jaafar na dhukkubsitee akka kana tokkichi daqiiqaa 3 na dhukkubse lukkii daqiiqaa 3, daqiiqaa 3n booda hin dhaabbata. Qarshii 10 jecha taphni tokkotti daqiiqaa 3 3 akkasitti zoortiin achi booda hin dhaabbatti. Kala samma dhaabbattee jirti, daqiiqaa 3 xumurraanini kunoo in kolfaa jireeni. Amma kan itti aanutti darbina ka kan itti aanu yoo itti darbine kana anaa fi isa kunis daqiiqaa 3 ka ijoollee irra dhaabbatanii silaa achirra dhaabbatanii qabanii, ani garuu hin sodaadha, odoo lafti naaf martee wannichi hin zoora waphi jedhee daa'imni kiyya achirraa kufee caccabe. Kanaafuu bakki taa'an tokko hin jira, bakka taa'an kana wajjin taa'a. Bakka dhaabbatanirra bakka taa'an kana naa wayyaa jedhee bakka taa'an kana wajji taa'a. Akka kan isiniin jedha, baay'ee das nama jedha, namatti tola, wallaahi namatti tola. Jaafeen kiyyammootu maashaallah. Yoo iddoo taphaa deemne baay'ee jaalata. Bas inni bakki hin jaalanne bakka kuraatti, kuraa hunoo manaatti qaba. Kuraa san bichaan hajamu yoo an achi deemee bakka kuwaasii sanitti kaa'ee ijoollee wajjin kuwaasii darbanii maal jedhanii taphatan kana hin barbaadu inni. Inni kan barbaadu laaba kanas akkasitti irra taa'ee yookaan ka konkolaataatti oofan takka konkolaataatti oofsan yoo aniif inni oofnu namni nu sawwaru waan hin jirreef kalaas isiisan oofna. Tireeningii barachaa jira illee konkolaataa oofuu fi akkasan. Achi booda hunoo asitti hojii teennee maashaallaa zanaa jennee akkasitti itti fufne. Ka inni dhaabbadhee isaa qabuu barbaadan garuu sodaadha. Gaaf tokko mucaan dhaabbatee qabee baay'ee gammadee kolfaa oole. Ani fiin sodaadha, lafti naan soortiin kufaa sodaadha. Maaliif jennaan dhaabichi teetteetu akkanatti mataa si zoorsisa, in zoora waan ta'eef. Namni ijoolleen bakka malaayii deemtanii beektanii namni ijoollee tapsiistan. Kan isiniin jedhaa kun akkasitti bashannannee jaafee kiyya waliin baay'ee namatti tola. Hunoo kana kalaabichi akidin beektanii warri beektan. Innaa baay'ee das nama jedha, namatti tola, maashaallah. Jaafeen immootu yoo manaa baane gadi baane kolaas odoo isaati manatti ol hin deebinu hin barbaadu, manatti deebi'u dirqiin ol deebina. Innaa akkasanii guyyaalleen guyyaa jimaata waan ta'eef analleef guyyaa boqonnaa kooti. Deemee yoo deemnu kaluudha, yoo deebinu lukaan deebine, yoo deemnu garuu qarshii 5 kafallee deemne. Innaa kana hunda yoo deemnu silaa kaluudha, garuu haga achi gahutti na jalaa dadhaba booda yoo taphatu jedheetiniin taaksii yaabbanne malee taaksiilee riyaaluma 5 kaluudha nu biratti. Akka kana isiniin jedha. Huna ammasitti immoo kanallee baay'ee jaalata. Irraa gadi bu'uun jaalatu. Kunis daqiiqaa 3 3 ilaaban hunduu ka birrii 10 10 daqiiqaa 3 3, kun daqiiqaa 1 1, ka birrii 5 daqiiqaa 1, ka birrii 6llee daqiiqaa 1 akkas daqiiqaa 1 sakandii wayiiti. Na baay'ee das nama jedha. Achi booda kana zahmaan hin jiru kophaa isaati saniif viidiyoo kaasee. Achi booda immoo zahmaan hin baay'ata. Bakka namni jirtu gara kaasuun hin qabuun dhiisaa jechaadha. Amma immoo kan kana caala na kolfisiise asirra taa'ee achi gama laalee muciyyoo takkatti kolfa. Daa'ima wayiiti, xiqqishu wayiiti, in kolfa. Isiin immoo hin bootti, laabarratti ba'uu didee bootti, inni laalee kolfa. Innaa keessanii baay'ee das nama jedha. Namatti tola. Ajnabiin hin jirtu, basoonni nama dabbaru hundumtuu arabaa. Ana takkattidha namni biyyaan baatii dhufe, waan hojjettuu taateen alatti araba jechaadha. Kalaas safara kana ajnabiin kireeffattee teettu hin jirtu waan ta'eef hundumti isaaniitu, bismillah, hundumti isaaniitu iyyuu wannidha, arabuma. Akka kana fakkaata kaa turtiin guyyaa jimaataa kun akkas fakkaata. Kuni guyyaa jimaatati jechaadha. Kun kan nyaata hojjenne guyyaa kamisaati. Kun immoo kan daabboo baafadhe guyyaa harbaa galgalaati. Walumaa galatti oolmaanni keenya kana fakkaata. Yoo an deemee tapsiisee dhufu, wallaahi wabillaahi, meeshaa isaan ol guutanii na eeganii sa'aatii 3 dhiqe, sa'aatii 3 dhaabbadhe nyaata hin hojjetanii, keessummaan biraa hin dabalamtee, hin dhuganii bunaa shaayii achi kabiraan fuudhanii kabiraa doolaba keessaa fuudhan malee mana kanatti osoo wanni fedhe gale inshaallah kaasaa jirtu fuudhanii bishaan itti dhugan. Odoo wanni fedhe galee kan biraa doolaba keessaa baasanii hojjettuun Sumaalee hin jirti. Yoo an deemus bilbila haasa'aa jirti, yoo an galus bilbila haasa'aa jirti jechaadha. Akka kanaa homaa gochuu hin danda'amu, yaa hojjettuu waan ta'eef dirqama hojjetuun narra waan jiruuf itti dhiisee hojjedhe. Hin dubbanne, isitti illee hin dubbanne, namitti illee itti hin dubbanne. Namittiin maaliif kaataa hammalii keessummaan haga nurra jiru maal maal naan jette, rakkoon qabu, kun dalagaa kiyya jedheeni akkasitti dalagee jechaadha. Wallaahi baay'ee namatti dhaga'ama. Bas alhamdulillah alaa kulli haal, homaa jechuuf homaa gochuun hin danda'amu. Yaa'u obsuudha, waan hundaa hunda obsaan bira darbuu isiniin jedha. Ilmi namaa tokko biyya ofiitii gaafa ba'ee biyya ormaa dhaqe sanirraa wanti hundi ni jijjiiramti jecha. Maaliif jennaanini gaafa biyya ofii jiru akka kanaa miti, akka barbaade taa'aa, akka barbaade oolaa, akka barbaade dhugaa antee dhiisi kana. Innaa gaafa biyya ormaa dhufu immoo akka sanii miti, akka itti yaadde hin taatu jiruun jecha. Keessattuu. Keessattuu daa'ima qabattee biyya ormaa dalaguun wallaahi salphaa miti, kan cimaadha. Bas garuu alhamdulillah homaa gochuun hin danda'amu. Ima dalagaa, rabbiin galanni isaaf haa ga'u. Daa'imni kiyyallee daa'ima rabbaa keenyaa miti, daa'ima nama jeequu miti, daa'ima akhlaaqa gaarii fi adaba qabu. Inshaallah nama akhlaaqa gaarii fi adaba irratti haala gaarii irratti guddisu rabbiin nu haa godhu. Anallee haadha gaarii naa godhu. Haadha ilmoo ofii waan gaarii irratti guddistee borullee fuula rabbii ittiin gammaddu rabbiin naa godhu. Biyya ormaatitti rakkadhee guddisee ilmoo kiyya isa wajjin dalagaan natti ulfaataa, midhamaa, dadhabe jedhu dadhabee jedhee hin boqadhu. Yeroo an dadhabee silaa boqadhutti daa'imni kiyya taphachuu barbaadaa, bashannanuu barbaadaa, kan isa hojii taphadhu barbaada. Kana hundaa danda'ee alhamdulillah daa'ima kiyya guddifachuun kiyya itti gammada. Maaliif jennaan yeroo garii nama sanafii yoo argu daa'ima qabattee dhiisati kophaa ofiitittu na dhukkuba, maali ta'ee, dalagaa dadhabee, dalagaan natti hammaatte akkas jedhanii yeroo hedduu namni mana namaa dalagu mana hagana ga'u dalagaa, mana akkasii dalagaa, mana akkasii dalagaa, mana arabaa hatta hiyyeetti hiyyeetti homaa hin qabne biraayyuu yoo dalayde sanuma hundumtuu tokkuma. Inshaallah homaan kan qabne ila ka waan nyaattus hin qabne bira yoo dalayde saneen sanuma. Maaliif jennaan isaan akkasuma. Kanaafuu maaltu nu barbaachisa ree? Karoora biyyaa baaniif waan beeynuuf galmaan ga'achuuf dirqama keenya obsuu qabna isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa. Asitti immoo hunoo jaafenii laabatti takka ka harkaan akkas akkas godhanii akka wanni irra taa'ee hunoo akkasitti wanni jedha. Akka kana tokko immoo kaasuu na dide. Yoo an kaasuun iyyaa harkaan na waliin taphadhu jedha. Akka kana hunoo baay'ee das nama jetti. Kuni waan akka konkolaataa oofanii inni san dhiisee asii teessoo isaa irraa kotootuuf yaalii godha. Akka kana hunoo xumurre jecha tapha guyyaa keenya kanarraa hunoo kanumaan xumurre, baay'ee namatti tola, das nama jedha. Yoo yaada qabaattanii koomantii jalatti nu godhaa. Mee haati ilmoo ofii qabattee biyya ormaatti dalaydu mee maal fakkaata laalame? Akkana naaf galatooma, naaf ulfaadha, baay'een isin galateeffadha, baay'een isin jaaladha. Jazaakallahu khayran wa ahsan jazaakum qaqqaliiwwan koo. أيها المبعوث.